ثم سلامه على يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Bahara gubbaa dhufneef، الحمد لله رب العالمين. Sila bada intala nagayaa kun hoo maali kasama itti ol bobba'u? Achi qabi, mee gara sanii, mee achi qabi. Duniyaan akkanatti taxawwartee kunoo akkana akka bilaa. Bishaan bahara keessaa sama itti ol xinniisiti akkanatti. Haa taphattu jalli. Alhamdulillah, raahaa keessa jirru raahaa duniyaati. الدنيا دار من لا دار له، لها يجمع من لا أكل له jedhe ulamaa'ni keenya رحمة الله عليهم. Duniyaan mandara nama mandara hin qabneeti, aakhiraadha. Isii walitti qaba namni aqlii hin qabne jedhe. Duniyaa halkan isii keessaa namni isii walitti qabe jige, beeraa ijoolleen irratti wal loltu. Waan walitti qabe keessaa qullaa bahee erbee faayidaa qabdu namni isa jalan buufne. Paantii fi surree irraa baasanii, kaalsii kophee irraa baasanii, boodii fi shamizaaf kootii irraa baasanii, daboo irra buusanii, hunda kaayanii, hunda sammaqaan kutaa janaazaa jedhanii. Kutaa haajii sheekaa namni jedhu hin jiru, kutaa janaazaa jedhanii. Isii tana walitti qabe kunoo duniyaan laa. Ila akkanatti ijaare kunoo laa. هكذا الدنيا دار من لا دار له، لها يجمع من لا أكل له. الدنيا مركب عبور لا موطن دوام. Waan dirra isii yaabbatanii akhiratti hin gayan warri aqlii qabu akkasitti jedhe. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Duniyaamoo لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. الله أكبر، لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. هكذا، سبحان الله العظيم. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نزلا نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. Ila kuno waan diigamu ijaare. Ila laali, lafa sanii miti tanaa tarsaasuu heda rabbi. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Diiguu heda rabbi. Qe'ee mandare diigamu kun marti ka akkanatti garteetiin hin ijaarate. Subhaanallah, kana dubbattaati. Bareenni qaama keetii, gaariin qaama keetii ka ati jalaa irra laaltee of karoorsaa jirtu kun kulliin in diigama. الله أكبر. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Kuni amma bishaani bahara laal, duniyaa isan marse. Osoo lolee rabbi isuma kana ol baase garqii godhi osoo jedheeni bishaan kanaan loleeni, wanni amma taa'a ofiitii fi harma ofii mul'isuu fi boqqee godhatee dhalaan wal keessa yaa'uu fi garbuma nyaachuu fi dhuguu fi hasbaan garaa isii guutuu gara mana fincaanii deemtu tuni guutuun. الله أكبر، الله أكبر. Wanni isiin kalee rabbiin dhiiftee gabbaruu turte kulliin isii waliin bishaan kana dhuyti. Rabbiin dhiiftee wanni isiin gabbaruu turte hundi isii waliin bishaan kun osoo lagaa bahee funyaanitti sutee keessa yaa'ee awwaara bubbeen fuute isii godha. Yaa osoo bahri kun lole waan dhalaan ququufe kuni ta'u, yaa osoo bahri kuni lole waan kormi ququufe kuni ta'u, awwaara bubbeen fuute isii godha rabbiin kiyya جل وعلا. Mee laala mandara duniyaa. هذه هي الدنيا. الله أكبر. أهل الأبصار، أهل البصيرة. Ahlul fikra wa tajarru al-aaqiluun al-mutafaqqihuun Allahu akbar نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجا وجعلوا صالح الأعمال فيها سفنا. Dhuga gadi ilaalanii xiinxallanii, warri hubannaa qabu, warri basiiraa qabu, kalaalee fagootti argu, gadi ilaalee duniyaa hubatee, dambalii gizee tokko nama liqimsu ay naman deebifne jechuutti wayita isii hubatu, doonii isii keessa achi gara aakiraa bayuun acmaala saaliha godhate. Acmaala saalih. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إركوتي يا الله، ملكي يا الله، إجتي يا الله، قركي يا الله، أركامي لكي يا الله. Jiruu duniyaa waan haga gartee huura ija nama godhee tanaan qe'ee dawaamaa tana gayaan dhabsiisinii, yaa Rabbii nu milkeessi. Tokkocha kiyya yaa Allahu, ijallee naa ta'e. Tokkocha kiyya yaa Allahu, gurrallee naa ta'e. Tokkocha kiyya yaa Allahu, miilallee naa ta'e. Tokkocha kiyya yaa Allahu, harkallee naa ta'e. Billiitotiin tiyya 360 waan sina komachiisun xaarinii, yaa Rabbii na gammachiisi. Waan abiddatti dhaabata yaa Allah. Bara warra du'aa'ii natti deeffatee narraa qabu. Umrii naa qabu yaa Allah. Waan bishaan kiyya ilmatti yaa Allah. Hundi malee riifannaan jedhama jedhama yaa Allah. Hundi bee sukkaraa himata yaa Allah. Hundi bee dhiigaa himata yaa Allah. Waan waanii qabamee gabroonni kee qabaate keessa jira, mootii duniyaa fi akiraa moontee qabdu, yaa Rabbi. Waa argatu martinuu, yaa Rabbi na gammachiisi. Obboleettii tiyya babbareedduu shaashaa gubbatti ol baatee na duraa wallaalte yaa Allah. Mucayyoo ol baatee qilleensi narraa ba'e yaa Allah. Jannanni isiidhaan mala yaa Allah. Daarussalaam isiidhaan mala yaa Allah. Ijoollummaa fi wallaalatu narraa itti taphate yaa Allah. Manatti naa deebite, qolatti naa deebite, bakka Rabbi dubartii kaa'etti naa deebite, qe'eessanii naa milkooytu, yaa Rabbi naa dhaga'i. Ijoollee awuraa dhiiraa irraa dubbataa jirtu shamarran yaa Allah. Gurbaa awuraa dubartii irraa dubbataa jiru yaa Allah. Ijoollee akira zamanaa qiyaamaan gadi baafte yaa Allah. Fitnaan akira zamanaa hikmaan irraa dhiqamee gadi yaate yaa Allah. Qe'ee nagayaa kanatti naa naquudhaaf yaa Rabbi naa deebisi. Jasada gaarii isii waliin uumte kana ibiddi narraa hin waddin, Rabbii kiyya. Ta keessa jirtu nagayaan keessa naa jiraatte, ta keessa yaate dawrii diina nabii kennaa keessatti haa deebitu, yaa Rabbi na gammachiisi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Ilmaa fi intala teenna diinaa waliin deemuu akka nama maslaalii malee sama'ii koruu hedduu narraa itti fakkeessin, Rabbii kiyya. Qomti isaanii diinaa nabii keennaati bal'atee diinaa waliin haa deemanii yaa Rabbii na gammachiisi. Ila akkanatti gadi yaate dubartiin Rabbii kiyya maal fidaa jirta Rahmaaniyo maaltu ay deemaa jira Jaliiliyo yoo mamlakaa Arabiyyaa keessatti mirgi eeggamee firiidamii jedhanii beerri akkanatti gurbattee satrii keessaa baatu. Yaa Rabbi yoo tun akkana taate ilmoon hoo maal tayuu hedda ilmoon ilmoo hoo maal tayuu hedda maaltu ay deemaa jira Jaliili maal as oofaa jirta Rabbii kiyya satrii nurraa mulqite salaatiina aakhira zamanaatiin diina nabii keennaatiin duuda gara nu goote fatihaa nu godhinii yaa Rabbi nu gammachiisi doorii diina nabii keennaa keessatti haa deebi'u namuu yaa Rabbi nu dhagahi sa'a nama sa'a dubartiin gadi yaatu nuun jedhaa jiran Rabbii kiyya Dawrii namni offoltii duniyaa aakhiraa barbaadu saa'aa namni ala kana dhaabatuu miti amma jaliili gadi yaa'uu eda rabbii kiyya ila kunoo akkanatti qubatee taa'a dubartiin yaa Allah dhiiraa fi dubartiidhaan walitti makamee satrii mulqatee deemaa jira jaliili hoo nagayaa yaa rabbi keessa nu baase nagayaa yaa rabbi achi nu baase dargaggeessi intala qacalee fuudhe qabatee asitti gadi baya rabbi hoo Qacaleen kaleessa gartee satrii keessa teettu satrii murtattee gadi yaati jaliili'o. Gugurdoon coraan itti jiru ilmoo fudhattee yaati jaliili'o. Hin qabduu fi hin qabdii mana dhiiftee ani hin beeku hundinuu dhiirsa malee deemaa jirti jaliili'o. Firiidamii jedhanii mirga jedhanii tiniin gadi yaa'e jaliili'o. Mirgi beetu ka ati eeyde malee rabbii kiyya. Mirga ati kennite malee mirgi hin jira rahmaani'o. Ahmada gadi yaasan naaqisaata gadi yaasan jaliili'o. Meeshaan kun meeshaa ilmi barakaa qabu irraa oomishamuu hedu jaliili'o. Oorruu hayyuun irraa oomishamu caalimni irraa oomishamu jaliili'o. Oorruu gurbaan daangaa tantee eegu daangaa lafaa eegu daangaa namaa eegu gartee irraa oomishamu jaliili'o. Yoo oorruun tuni badde meetu namni yaa Allaahu. Meetu namoomni yaa Allaahu. Meetu aqliin meetu hurmanni meetu kabajaan yaa Allaahu. Yahudaa fi Nasaaraa jala nu ooftee fatihaa nun godhinii yaa Rabbi nu gammachiisi. لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا حجر دب لدخلتموه osoo daangaa gartee osoo haadha fi yahudaan fuute isitti hidhattanii haadha teessan fuuta jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam jala jala ooftee fatihaa nun godhinii yaa rabbi nu gammachiisi amin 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 amin. Afaman yashrahu Allahu sadrahu lil Islam. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للكاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد Aamiin aamiin si gaafannee yaa Rabbii nu milkeessi. Aamiin aamiin si gaafannee yaa Rabbii nu milkeessi. Fadihaa nu godhinii yaa Rabbii keessa achi nu baasi. Salphina nu didii yaa Rabbii keessa achi nu baasi. Oliin nu deemi yaa Rabbii oliin nu deemi. Lafa tanatti si malee eenyu dubbatamuu haqa godhata jaliili'o. Kalqii hawaa nafsee ofii dubbatu kana akkam godhan jaliili'o. Eenyu si malee humna itti qaba Rahmaanurrahiimi'o. Tokkocha kiyya hoo ahmaqni manaa gadi yaa'ee fadihaa amba godhuu heda jaliili'o. Maaltu akka ayi deemaa jiru si malee namuu hin beeku yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin amiin yaa Rabbi na dhagahi. Korommii teenna ta biyya ambaatitti rakkatte duroomte haa galtu yaa Rabbi nu gammachiisi. Duroomte haa galtu yaa Rabbi nu gammachiisi. Ikhwaanii Ikhwaanii ittaqu duniyaa wattaqu nisaa akka jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ittaqu duniyaa wattaqu nisaa فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء دنيان هلاك إسن قدو دبرتين هلاكته إيقنا جدي رسول ربي عليه الصلاة والسلام Salphinni Banii Israa'iila dubartiidhaan tahe. Dhuftee mire amma nutti illee. Dhuftee bar gayyaa'ee alatti nyaataa jira. Amma magribaa fi ishaa'ii bakka nu dhaabannu kana namni dhaabatee hin danda'u. Meel. Gayyaa'ee ala jira. Ardii mamlakaa Arabiyyaa ka dur namni dhalaa keessatti hin agarre ardha karti banamtee ala jira. Maaltu ay deemaa jira? Hammayyaayuu seetanii isin qiyaamatu ay deemaa jira. Yawman ba'da yawmi homatu ay deema. Ganna 1444 jirraa beekaa hijiraa nabii keennaa irraa. Nabiin keenna ergamuunuu alaamaa qiyaamaati. Dhiyeenna qiyaamaa irraa malkanni nabiin keenna ergamuudha tokko. Alayhi salaatu wassalaam. Bu'ithtu ana wassaa'atu kahaatayni jedha rasuulli Rabbi. Anaa fi qiyaamaan akkanatti ergamne jedha. Mataa quba lamaanii kana laala. Yookaa haga qubni lamaan walitti dhiyaatu kana laala. Haganuma addaan siiyna jechuu. Yookaa haganuma dura dhufe jechuu na duubaan jirti isiillee. Idan addawaamu lillaahi subhaana. Abadni ka Rabbii kiyyaati. Ijoollee qophaaya. Waan ajaa'ibaattu ay deemaa jira. Uf qopheessa. Jabaadhaa tartiiba ilma namaatitti deebi'a. Waa dhufanii. Rabbi nu haa sattaru. Haga feetee turtu haga feetee turtu. Aakhirri galuma galateenna Rabbi haa tolchu. Gala Rabbi nu haa bareechisu. Ittaqu dunyaa wattaqu nisaa fa inna awwala fitnata banii Israa'iila kaanat fi nisaa. Hakadha kabajaan keennallee haawwotuma kanaani. Salphinni keennallee karaa isaaniitiin. Kabajaan keenna haadha teennaa isaaniin Rabbi nu kabaje. Niitii teennaa isaaniin Rabbi nu kabaje. Ilma dhiiraa kana ka bakka maraa akka wadala harree silaa iyyu haadha manaatiin Rabbi manatti ol deebise. Ka ilma malee silaa aakiraa galu haadha manaatiin Rabbi isa sharafee fuula ofii of duratti arge. Mucaan furrii walii yoo dhungatanillee ima mi'aayu. Ka kofa keessa yoo dhungatanillee ima mi'aayu. Ka afaanitti yoo nama fincaahellee ima mi'aayu isii irraa dhalate. Intalti sun akkasi taate akkasi jaalattu sun. Isaaniin Rabbi nu kabaje. Gara kaaniin obboleetti. Gara kaaniin obboleetti. Sadarkaa haadha manaatittillee kaluu tanaa miti. Sadarkaa niitiitittillee kaluu tanaa miti. Man razaqahu Allahu zawjatan saalihaa faqad a'aanahu ala nisfi diinihi falyattaqi Allaha fi nisfi al-baaqi. Namni Rabbi niitii saalih niitii isaa hire hin jenne bar Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zawjaa saaliha jedhe. Faallaan saaliha maa inni faasida jira. Alfaasida almufsida. Niitii saaliha namni Rabbi si razzaqe xaaxaa amantii teetii qixxee Rabbi sirraa qabatee ta hafte keessatti Rabbi sodaadhu jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Niitii saaliha jechuun allatii idhaa nadarta ilayhaa sarratka wa idhaa dacawtahaa ajaabatka wa idhaa amartahaa axaacatka wa idhaa ghibta canhaa xafidatka fi nafsihaa wa maalik wa idhaa aqsamta calayhaa abarratka. Tana sitti faarsa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Talaaltu si gammachiiftu jedha abboo iimana irraa calanqisa obsa qabdi si jaalatti. Mataa isii yoo baqaysanii ilaalan dhiirsa malee homaa keessa hin jirani halaala feeti. Jismii ofii dhiirsa bichatti tarkabuu feeti. Bar wanni amalli saalihni saarraan gaafa mootii faajira Rabbi itti fide ittiin tawassula taate qaama isii tiiysuudha. Mootiin faajirri malkii isii jaalatee itti timee jennaan yaa Rabbi yoo jasada kiyya dhiirsa kiyya malee xuriin tuquu dhabe halaala kiyya malee haramni nan tuqin qabi narraa jetteen. Lafa dhidhiita yaa Rabbi isitu ajjeese jedhanii hin ajjeesin jettiiniin. Mafuum isitu ajjeese jedhanii hin ajjeesin jettiin. Hin hamatamtiif. Yoo jismii ofii haraama irraa tiisitee gaafa rakkoo yoo sodaa tantee jasada kiyya haraama irraa tiise najaa na baasi yoo jette intalti islaamaa najaa isii baasa Rabbi. Tuuta godaa sadi hadiisa godaa hin beeytanii. Intala abbeeraa ofii aanjeffatee kofa keessa seenee Rabbii kan kee yoo sodaatte qubee Rabbi kaayaa tolche halaalaan malee haraamaan hin buqqisin isiin jennaan erga aanjeffate eega jasanni walitti dhiyaate keessaa bahe yaa Rabbi yoo gaafa san sodaan tee akkai na goote jedhee Rabbitti tawassula ta'ee gonni itti cufame irraa baname. Amal saalih hujii budaan hin argin ka gabrichi Rabbii ofiitii tahe Rabbitti yoo tawassula tayan Rabbi nagaya nama baasa. Haakadha zawjaa saaliha jechuun tanniinii fi ta tana malee jirtu ta biraa taa hafte. Haakadha yaa akhi. Ummata gartee. Birrii qabaa laaluu miti osoo akka gadaa har'aa osoo haga wadala harreellee gahe. Birrima inni qabaannaan haga jiru nyaadheet aakiraa gala jettee itti maddu tanaa miti. Oromoon keenna waan jedhu. Ka amane Rabbi araaramee haa galchu. Hin qaba jettee makkala irraa niitii hin fuudhin jette. Hin qabu deege jettee haxii yookaan mootitti dhalachuun dhabin jette. Wanni barbaadan namooma malee namaa miti. Namni kanniini kunoo. Ka barandamatti yaa'ee garbuma nyaatu kana gartaati. Garbuma nyaata Rabbiin galanni haa qabu. Intalti deenne intalti Oromoo haga nyaattu beeyti. Akka itti nyaattu beeyti. Bakka itti nyaattu beeyti. Rabbiin galanni haa qabu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wallaahi gizee tokko tokko akka maraatuu na godha. Osoo Rasuulli Rabbi Oromoo keessaa ergame naan jedhanii. Iyyaana. Malkii wal hin fakkaannu malee. Oduu teennatu addaan jiraaf malee diinaa eeggachuu keessatti, aqiidaa eeggachuu keessatti, waajibaata shuruuxa salaataa eeggachuu keessatti nurraa dhalate fakkaata nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin galanni haa ga'u. Baxraanaa miti namni keenya lafa laallataa waa dalagaa lafa laallataa deema. Narji ilal mawduu bootaa irra haasawaan na kaase ikhwaanii. Ittaqu duniyaa wattaqu nisaa. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Hin duroomnaaf hin yaaddahinaa, duroomtan malee aakiraan galtani wallaahi. Dhagaa mukatti bu'inaa. Maa rizqiin natti dhufuu dhabde jettee hin yaaddahin. Wallaahi duroomtan malee aakiraan galtan. Aakhira zamana hiyyummaa isinirratti hin sodaadhu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Durummaa isinirratti sodaadha jedhe, duniyaan harka isin seentee namuu duroomee duniyaa keessatti baxraantanii akka baniin Israa'el isii keessa baxraanetti akka jarri halaaka taatetti halaaka taatanii isinirraa sodaadha malee hiyyummaa isin miidhaa isinirraa hin sodaadhu jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Haga tokkoon keessan sadaqaa ofii qabatee sadaqaa ofiitiin gadi bahee nama irraa fuudhu dhabee bin'a jedhee dadhabee manatti deebi'utti akiraan galtan, qiyaamaan hin dhaabattu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isin mara Rabbi haa tiisu, hafuurri keessan haa urgaahu, maqaaf maqaama keessan Rabbi ol haa fuudhu. Jamaal Muhammad namni ardhaa bahara Jiddaa gubbaa nu fidee wajjin jirru guyyaa dheengaddaa Abdurrahmaani ijoollee Agaafraati. Ardha immoo Jamaal Muhammad jedhanii ijoollee Sirkaati. Isatu har'a raahaa nu goosisaa jira. Rabbi raahaa isa haa goosisu. Akkasuma ilmaan teenna hunda barakaa diinaa fi diinagdee Rabbi isaanii haa kennu. Jidda jirra. Du'aa'ii walii haa goonu, Rabbiif jecha wal haa yaadannu, gamaa gamanaan argataan galaa nuun jedha. Bakka jirtanitti barakaan isinitti haa dhufu isiniin jenna. Wa sallallahu wa sallama وبارك على سيدنا ورسولنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hin jarjarinaa, suuta suutaan deema, suuta suutaan deema, suuta suutaan deema. Bakki ejjetan hin jiru, akhira zamanaa bakki marti qoreedha. عليك صلاة الله ثم.